ulima ittiin dhaame sanan deebi'amee ishis dhaame. Uleen sun akkamittiin sinanii harka dhufuu danda'e? Kan gaafii natti ta'e. Eessaa fiddee dhufte ulee sana? Yeroo inni na hidhee na reebuyyuu na bira jirti jechuudha. Beekatii fi fuula zoorfattee jirti malee yoo tana ishiin goonni wayii dhaabattee na ilaalaa turte jechuudha. Yeroo inni na hidhee na tumu sanas. So yeroo inni na hidhee na tumu, yeroo inni harka koo fi miila koo hidhee na tumu sana uleen sun achi ture. Ergasii deemamee mucoo san rukutame jechuudha. Kana akkasitti miti kan namas miidhan yookiin immoo kan namas ajjeesisan. Maaliif fira marga bofa keessaa jira miti soon argine akkasitti maramu. Akkas walitti ta'uun gatii hin qabu. Baay'ee kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan jirtu fayyaa keessanii jirtu. Ani nagaa koo galata Waaqayyoo baga nagaa taatanii baga yoo nageessanii hordoftoota kiyyaa sirna babbadeen ture babbaduu koof immoo haalota jiru baay'ee keessas yaa'u muraasaas ta'u argitanii jirtu jedhee yaada. Yeroo darbee maal takka nu mudate hin beeknu. Maal akka ta'es hin beeknu, maaliif akka dhaabnes hin beeknu. Garuu dhaabneerra. Baay'een keessanii naaf yaaddaa turtanii, baay'een keessan dhiphachaa turtanii bilbilli koos cufaa ture. Akka carraa ta'ee bilbilli koo chaarjiin qabu ture. Nama chaarjii irra kaa'us hin arganne. Yaa'u akka itti dhaqe hin beeku. Mana yaalatti nuuf argani. Achitti yaala tokko tokko jedhanii manni yaala na tursiise. Achiin baanee kaleessa galgalan bahee ganama kana wantoota YouTube irratti ilaalee baay'een keessanii naaf dhiphachaa jirtu, baay'een keessan naaf rakkachaa jirtu, echa dhaqee maaltu irra ga'ee lubbuudhaan jira. Baay'ee jechuun hamma kana muluu yaaddaa jirtu. Yaaddoon isin yaaddaa jirtan kun immoo iyyuu anatti baay'ee ulfaateera. Yaa'ani akkuma na ilaaltanii homaa baay'ee miidhamne nagaa koodha. Ani nagaa koo hin jira ammaa fi Waaqayyo ulfaatu. Kadhaa isin naaf kadhattan Waaqayyo naa kadhattan ittoo asiin naga'ee as ga'ee hin jira. Maraafiyyuu ulfaadhaan isin jechuu barbaada. Yaadota garaagaraa naa kennaa turtanii kun baay'een keessanii barbaacha kiyyaaf hedduu dhamaa jirtu. Keessattuu immoo yaa'u gama hordoftoota kiyyaatti kan dhiyaattee isin wajjin rakkattee isin faana wanta irra jiru faana koo dhooftee barbaacha koo hamma baadiyyaa deemtee baadiyyaa na barbaadu iddoo tokko akkasumatti fakkaate baay'ee akkasan arginetti fakkaate baadiyyaa keessa deemaa turteetti fakkaate ta'ee ani beeku jechuudha. Baadiyyaa keessa deemaa na gaafachaa deemaa turte kananiin waan biraan jedhu ulfaadhu galatoomii Waaqayyo si haa eebbisu jechuun hamma namni namaaf yaadu hanga naaf yaaddu magaalaa keessaa baatee hanga lafa dhaloota kootti ana barbaacha kaatee siifis milkaa'uu dhabus yaa'u na argachuu dhabus geettetti na dhabuuf siifis milkaa'uu baatu na dhabdus anaaf akka waan qixa na argiteeti akka waan qixa dhukkuba koo sana na wajjin qooddatteeti
Hundaafiyyuu ulfaadhu siin jedha. Galatoomii anoo koo ammas galata guddaa na biraa qabda. Hordoftoota koo fuulduratti kanan qaaman si galateeffadhu irraa hordoftoota koo fuulduratti kanan si galateeffadhu naaf guddaadha. Egaa maraaf hordoftoonni koo hundumtuyyuu ani hin beeku maaliif akka akkas ta'e maaliif akka hin dhaamesi balleessaa kiyyas hin beeku maal akka hin balleesses hin beeku. Ani kanan osoon taa'ee siinanii wajjin haasa'aa jiru kama wanta nuti akkaman ta'e akka hin beeku jechuun akka nama akka hin ta'e ganama kana viidiyoo yoo ilaalu akkaataa itti dhaame of arge malee akkamitti akka hin dhaame akkamittiin akkanatti itti ka'esi akkamitti akkanatti dhufee hin beeku jechuudha. Bakka abjuu wayii keessatti fakkaata. Yeroo sanatti duuba kiyya kana akkuma argitan hidhadheen jira. Duuba kiyya kanaan nadha'ee yeroo sanatti ani of hin beeku. Of wallaalanii achii fuudhee naan galee yaa'u manattis bakka guutumaan guutuutti viidiyoo isaa irratti kan postames argitanii jirtu yaada. Wantoonni ta'ame sun hundiyyuu argitanii jirtu. Baay'ee kan namattis balleessee hin beeku. Hin beeku jechuudha. Wanta kana mul'uu nama geessise osoo sababa qabaatee sababni kanaan dura walitti dubbachaa turre dhimma ayyuuti. Ayyuu sitti gallakkisiisee situ kana goosisee ani osoo dhimma kana keessa harka qabaadhe ta'ee sirriidha. Waan ani ofii kiyyaa godheedha. Ayyuu mooyyuu kan akka qabu yookiin immoo akka wal argisiise guyyaa sana fuudhee deemu taasise ana ture. Egaa balleechaa kana muraa wanti nuti balleechinee ammana reebamneefis hin beeknu. Maraafiyyuu baay'ee bareeda, shaggaadha. Yoo jiraanne waliinuu jiraannee wal argina. Silaayyuu namni akkasitti jiraachuuf yookiin nama jiraachisuuf akkasitti nama dha'u nama ajjeesuu fi kaayyoon isaa akkas yaadeetti milkaa'uu fi dhabuus danda'e. Deebi'ee immoo haadha manaasaa wajjin waliigaleetiin waliigalteen na rukutee ishii soo ta'e abbaan barbaade kottuu abbaa manaa kiyya ajjeesuu siin jedhee ati ofii of marraatee dhattee nama ajjeesuu dhuftamoo immoo anarraa gaafii dhabdee yookiin deebii hamma kana walitti nu fide yookiin immoo hamma kana dullaadhaan ulee manaa baatanii deemanii nama ajjeesuutti fide. Maraafiyyuu gaa hordoftoonni kiyyaa kan amma isaa kana haasa'uu fi mitii kanan dhufe haa ta'u erga dhaabnees dhaabneerra yoo humna qabaanneen deebisna damiidha yoo humna dhabne immoo hin dhiisna. Egaa kanaaf amma wanta isin jechuu barbaadu keessaa tokko ilmi namaa kamiyyuu akkasitti hin rukutamu. Akkasitti rukutuunis haa ta'u harkuma harka rukuteen harkuma saniin harka sana rukutanii jedhamu. Kanaafuu amma hundaafuyyuu nama gara keessanitti kanan dhufeef tokko hordoftoonni kiyya baay'een keessan dhiphachaa jirtu. Baay'een keessan yaaddoo hamaa keessa jirtu. Maaloo hamma namni lubbuudhaan jiru qabutti jechuun ani wanti kun ta'amee hordoftoonni kiyya arganii jedhee hin beekne yoo namni karaa gama gamaa namoonni baay'een bilbilee yookaan
chaarjirraa kaadhee banu bilbilli miskoolli dawwalamee baay'eedha. Hin beeku lakkoofsummaa yoo hin qabu. Meseejiin barraa ture waan birii. Gaafa naqee yuutuubii seenu lakkaa viidiyoon kusatameera. Lakkaa viidiyoo waraabanii dhufanittis viidiyoo waraabbatanii qophaa'anii nama kana hin ajjeesna jedhanii viidiyoo kaa'atanii haala mijeeffatanii akka aan isaanii agarre dudda duuban akka barbaadanitti waan barbaadan godhanii deemanii jiru jechuudha. Haa ta'u maraafiyyuu nama waan an dubbadhu tokko iyyuu qabu. Wanti kana sana jedhee haasa'ee egaa kanaaf hordoftoota kiyya gaafa nani onlaayinii irra bahuu onlaayinii guutuun hin daalleen wal dhiphiseera. Feesbuukii kiyyaan, tiktookii kiyyaan, yuutuubii kiyyaan keessa darbee karaa imeeliitiin hanga namni na gaafatu ga'eera. Jechuun bakka amma kana mulu ni ulfaata jechuun yaa isinittis wanti kun yaa akkaataan itti yeroo sana turetti baay'ee nama antini godha. Yaa ammasis miti naagana onlaayinii irratti bahamee seene osoo amma onlaayinii irratti bahama ta'ee tureyyuu ani akkuma ta'e akka inni irra jiru maal akka irra jiru isinin beeksisa tureyyuu. So kanaafuu amma waan maraafiyyuu ollee jirraa Waaqayyo haa ulfaatu. Ollee jirraa isinin jechuu barbaadeedha. Yaa ukaa nama keessaa nama hedduutu jira. Yaa ta'u maraafiyyuu wanti jedhu hin qabu. Jecha nama dhabsiisa. Nama kana sana jedhee dunaa seesi. Waa wanta irratti haasa'u hin jiru. Kuni jechuun wanta nama haasofsiisu hin jiru. Kanan haasa'u hin jedheesi maal akkan haasa'u hin beeku. Maraafiyyuu haa ulfaatan. Haa galatoomani kama lubbuu kiyyaayyuu oolchanii haa ulfaatani waan biraa miti. Inni kuni salphaadha. Kan lubbuun waan inni jabaan tokko lubbuudha. Lubbuu yoo jiraatan waan baay'ee arganii waan baay'ees godhanii gaafa lubbuudhaan hin jirredha kan wanti baay'een darbu. Maraafiyyuu amma ani kana sana jedhee wanta isinitti hin jiru. Yoo danda'amne yoo nuuf danda'ame damii keenya hin deebisna. Yoo nuuf hin danda'amne immoo ta'e yoo humnas hin qabne ta'e teenyeetuma dhiisnaa jechuudha waluma laallee. Kanaafuu namas tuquu hin jaalannu. Namni waan tuqas hin jaalannu. Waa lama taane jechuudha. Nama tuqe tuquudhaa fi nama tuquu hin jaalannu. Nama tuquu dhiisnee mooyyuu nama tuqe akkamitti hin dhiisna. Kana rakkoon keenya. Maraafuu haa ta'uun isin hin hordoftoonni kiyya. Baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabaja. Dhugaan isin hin jira. Namoonni baay'een keessan bakka nani jiru osoo natti dhiyaattanii osoo iddoo nani galu yookiin immoo maatii koo bira beektan ta'e baay'een keessan akka dhaqxanii maatii koo mana maatii koo dhaabattan nan beeka. Garuu immoo wanta keessaa wanta ani Waaqa galateeffadhu tokkotu jira. Innis immoo maatiin koo dhaga'uu dhabudha. Osoo maatiin koo dhaga'anii jiraatan ta'e waan baay'eetu ta'a. Osoo qananii maatii mana maatii kiyyaa hin beekti ta'e
dhattee himti ta'ee jechuun baay'ee ulfaata. Wantan galateeffadhu keessaa tokko isa kanaadha. Jechuun kaagama akka nama rifachiisu maatiin osoo kanaa dhaga'ee ulfaata. Wanti tokko waaqa galateeffachuu barbaadu isa kana. Kan kaanii rakkoon qabu, kan kaanii salphaadha. Nuti kun obaanee jirra. Haganuma hundaafiyyuu baga waaqayyo nu oolchee ofiin jenna malee waan biraa homaa hin jennu. Isinis immoo galatoomaa ulfaadhaan isin jala. Komentoota viidiyoo sana jalatti laatamaa ture, argaan ture, dubbisaan ture. Deebi'ee immoo ana kan na ajaa'ibe qananii hoo yeroo kam qabanii akkamittiin akka akkas godhan bichaan kunaaf hin galle. Naannoo kana natti fakkaata asitti dhooftee siinanis ulima ittiin dhaame sanan deebi'amee ishis dhaame. Uleen sun akkamittiin siinanii harka dhufuu danda'e? Kan gaafii natti ta'e. Eessaa fiddee dhufte ulee sana? Yeroo inni na hidhee na reebuyyuu na bira jirti jechuudha. Beekatii fi fuula zoorfattee jirti malee yoo tana ishiin gonni wayii dhaabbattee na ilaalaa turte jechuudha. Yeroo inni na hidhee na tumu sanas. So yeroo inni na hidhee na tumu, yeroo inni harka koo fi miila koo hidhee na tumu sana uleen sun achi ture. Ergasii deemamee mucoo isa rukutame jechuudha. Kana akkasitti miti kan namas miidhan yookiin immoo kan namas ajjeesisan. Maaliif fira marga bofa keessaa jira miti soon argine akkasitti maramu. Akkas walitti ta'uun gatii hin qabu. Kanaafiyyuu kan amma tokko irra caalatti ormi kan naannahu miti kan haati manaa isaa hin naanee fi ormi maaltu galchee akka barbaade gochuu maaltu isaanitti ulfaata. Anamma kan naarse tokkoyyuu abbii miti ana dha'u rakkoon qabu. Ani fi inni dhiira yoo dhiirummaadhaanii walitti dhufna ta'e akka dhiirummaatti dhiirummaadhaan wal gaafanna. Garuu immoo haadha manaa koo taate yoo xiqqaate baatii muraasa wajjin jiraannee jirran miti baatii miti namni halkan tokko sireera waliin rafte miti halkan tokko minaa wajjin nyaattee jiru hammana garaa nutti yaabatadhee yaadu. Ani gaafan ishii manatti hidheechisu sana walitti dhidhiyaannaa laata? Baatee na jalaa deemtii galgala gaafan bira galu taphachiisee of dagachiisinnaa seenaa keenya garaa keessa jiru kana jaalalaan mo'annaa laata waan jedhu wayitiin waan sana gochaa ture. Baay'ee gaa'ela ishiin mallatteessitee akkanarraa bu'uu mallatteessitee jirti. Ana qofaadha kan hin mallatteessine. Sababbiin isaa boru har'aa miti boru walitti deebinee jiraachuu dandeenya. Waan jedhu wayii keessa kootti waan hin qabu. Haa ta'u maraafiyyuu kun hundumtuu eega ta'ee kana qixxee akka waan ani du'eettiin of ilaalaa. Maaliif kaayyoon akkasi ture. Garuu immoo waaqayyo guyyaa kana hin laanne dabarsee hin laanne haa ulfaatu. Waan biraa jechuun barbaadu waan hundumtuyyuu darbeera. Yeroo dhuftu sanitti cinqiidha. Gaafa dabartu immoo gaafa dabarte seenaa taatee dubbatamti. Akkuma har'aa kana akkuma amma teenye guyyoonni darban suni seenaa ta'aniiru. Garuu immoo madaa garaa keessaan baane wayii taatee bakka wayiitti hafteerti. Haa ta'u maraafiyyuu hordoftoota kiyya
amma haasaa isinitti baay'isu. Kana booda waan jiru hundumaayyuu kan waliin deemnu ta'a. Keessa kootti kanan nama nane baay'ee naaf dhukkubsate naaf na hedduutu jira. Osoo isaaniif hin bilbiliniin bahee koo osoo hin dhaga'iin amma viidiyoo kana gallakkiseen bilbilaaf jedhee yaade. Maaliif hundi keessanuu bakka tokko akka bahuu koo dhageessanii fi viidiyoo kana gallakkiseen boodan qananiidhaafis namoota naa bilbilaa turaniifis miseejjota naa barreessaa turaniif deddeebisadhee yaadeera. Egaa kanaaf hordoftoonni kiyya bakka jirtanitti nagaa keessan fayyaa keessan naa ta'aa. Baay'een isin jaaladha. Akkuma isin jaalanaaf ibsitan anis immoo isa caalaa baay'een isin jaaladha. Baay'een isin kabajaa isin jechuu barbaadeti. Yeroo biraa immoo waqtii biraa walitti deebinu ta'a. Hangasitti immoo nagaadhaan naa turaan isin jedha. Ani fayyee jira. Nagaa koodha. Fayyaa isiniif haa ta'u. Yeroo gaarii qabaadha.